Dii tana baay'ee jaaladha. Wallaahi boombii dhoosti maashaallah. Halluun isii maaliin isii? Kana waan tana bituuf moo akkamaa godhisa? Yalla kennaa kiyya tole. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota yaayyaa hundi keessanuu baga naganuu jiraatan isiniin jedha. Guyyaarraa moolii takka keessatti argama. Iddoo bareedduu wayiitti argama jechaadha. Iddoo kanatti wanni argamee fi akkuma beekamu kophaa kee jiraa jennaa wajjin jiru. Jannaan akkuma beekamu jechaadha viidiyoo leengadda isinii waraaba irratti. Viidiyoo kanneen wal faana isinii gadhiisa dhiyaabduu guddaa qaba. Manuma ommu kaanus jirti garuu wal fuudhuudhaaf waadaa walii galee jirra. Kanaaf guyyaa har'aa kennaa bareedduu wayii isiidhaaf bituu yaalaa jira. Hanga dhuma sagantaa kennaa na hordofaa isiniin jira. Iddooma isiin jirtutti kennaa wayii kennuudhaaf ta'a. Isiidhaa kennuudhaaf deema. Kanaa hanga dhuma sagantaa kennaa na hordofaan feerra kenna. Mee maal haa bituuf jettani? Mee kennaa jalqabaa mee maal haa kennuuf jettani? Achuma jirti wanti kun yeroo isiin na bira dhuftutti yeroo wal fuunetti mukaanus ittiin erganne ergachuudhaaf qophii irra jirra. Yoo mukaanus ija mukaanus ilaalle yoo ijjuun mukaanus waan gaarii jirtu taate ni ergannachaadha yookaan illee falma biraa barbaanna inshaallaa. Mee kanneen keessaa maal haa kennuuf jettanii yaaddan isin illee as keessaa filadhaa uffata garaagaraatu jira. Uffata haa kennuuf moo waan diddibata waan adda addaa kennuuf moo maal kennaafi? Garuu kennaa kennuuf kana mukaanus arguun qabdu isiinis beekuun qabdu akkuma viidiyoo dura isin waraaba irratti isin gadhiisee jira. Viidiyoo kanas yookaan ittaansee yookaan tursiisee isin gadhiisa dheeti abdii guddaa qaba. Amma dhuma sagantaa keenyaa hordofaan affeerra keenya. Kanneen keessa shurraaba adda addaa bituuf moo kanneen keessaa mee kamiin arituu fi feetanii laalaa isinillee isinuma agarsiisaa bita inshaallah. Kana fakkaataa iddoo kanaa homaa hin arginee fi hin binneef iddoo biraatti bita jedhee abdii guddaa qaba. Garuu maal akka bitee kennuuf illee naan gallee waan guguddaa hojjeteef kabajamtoota hordoftoota keenya waan kana eessaa fuutee maal jechuun waan dandeettuuf jecha dha'u mukaanus. Kanaaf waan isiin achitti sii dhoosuu dandeessu waan akkasii bitee kennaaf jedhee abdii guddaa. Iddoo kanaas waa laaluu dhufiif deema. Kana bitaa immoo maaluma bitaaf? Guddii tana baay'ee jaaladha. Wallaahi boombii dhoosti maashaallah. Halluun isii maaliin isii? Kana waan tana bituuf moo akkamaa godhisa? Baay'ee bareeddi boombii dhoosti. Tanaan bitu waan tana baay'ee jaaladha. Bituuf ilaatame maratama. Garuu xiqqoo yoo akkana gootu. Wanna hin babbanamti waan akkanaa maaliif naa bitte naan jetti jedhee natti aartii hoo jedhee xiqqoo shakkaara malee kana bitaaf jedhee yaadaara. Asummaan mee kabajamtootaaf hordoftoota keenya uffata allaalaaru kanneen keessa kamiin akka jaalattan naa hima. Iddoo isin jirtanitti isinii argisiisa. Isinii erganillee kennaa isinii bite. Baay'ee dadhabee jira baay'ee beela'eeras. Jannaadhaa akkuma beekamtoota akkuma jalqaba isinitti himetti wooma bituuf wallaalee kanamoo maal maal jedhee wooma xiqqoo wayiis biteeraafi isinitti illee agarsiisa garuu ni jedhee yaada. Yoo kanaarree xiqqoo isin agarsiisa. Waan xiqqoo wayii as keessaallee qaba. Asillee jirti wanni biroo. Garuu sun waan nama agarsiisanii miti beektan. Amma kana hiriyoon isiillee waan akkana akka qabdu waan hin beekne. Garuu akkuma tasaa guyyaa takka waan akkanaa wayii isii ilaaltu waan argeef kana filadheefi
keessattuu dubartoota arabaa fa'atu haaza helo naan jedhaniina mumkin helo isaa jedhee tu kana biteefi kana qofaa miti wanni biraallee waan adda ta biteetuuf jira isaan garuu kennamaa tanumaayyuu viidiyoo amma isin agarsiisteenaayyuu isiin yema gaafadhe yoo isiin akkamitti kennaa naa kennitu akkamitti viidiyoo waraabda waan isin jettu waati dileeggoodha jedhee yaada dileeggoodha. Kabajamtoota hordoftoota keenya akkasitti isin du'aayii nu godhaa ammallee wanni takkattiin isin dagachuun qabdan wanni yeroo kamuu isin yaadachuu qabdan tokkotu jira viidiyoo isin waraabaa rukan viidiyoo isin waraabaa rukan jechaadha yeroo waa wayii irra geenye duwwaa isin tartiiba tartiibaan guyya guyyaan gadhiifama malee viidiyoo guyyaa guyyaadhaan waraabamee isin gadhiifamu akka hin taane akkasitti akka beektan garanumaan. Isini beeka isini ibsuu barbaada guyyaa guyyaadhaan waa wayii irra waa wayii irra gaafa geenne jechaadha aniifis jaarsummaa ergachuudhaan haa ta'u milkaa'uudhaan haa ta'u karaa jaarsummaatiin fixachuudhaaf walii galuu haa ta'u waan fedhe haa ta'u sorry. Osoo viidiyoo isin waraabu daandii wal qaxxaamuru gubbaa irraa karaa akka hin taanetti karaa hin taane hin seene hundaafuu wayii jira tiraafikii jala. Garanumaan viidiyoo waraabaa konkolaataa ofuunis aslan dogongora guddaa keessaa tokko warri viidiyoo keenya laaltan waan akkanaa kanarraa of eeggachuu qabdan waan dogongora akka hin dogongore eegatu konkolaataa qabatanii deemu waan guddaadha. Lubbuu namaa lubbuu qabeenyaa waan adda addaati jira kanaaf nama viidiyoo isin waraabaa osoo deemu daandii addabaabaayii kan afaan Itoophiyaatti addabaabaayii jedhamu kan haala malee seene karaa seenuu alatti seene jechaadha konkolaataa waan dhaabateeruuf seene malee osoo Itoophiyaa taatee nama dhiisanii garuu dogongora kiyya namoonni konkolaataa ooftan asumarraa ilaaltanii dogongoruun qabdanii daandii keessan. Qabattanii deemuu qabdanii isin jedha asumaan dhaamsa kiyya dabarfadha kana isin du'aayii nu godhaa anii fi mucayyoon sun akka wal foonuu anii fi siin dhugaa dubbachuudhaaf walii gallee jirra waan walii gallee irra kanarratti warri isii adaadaan isii yookaan haboon isii tole jetti moo tole hin jettuun sun akkuma sun gaafii kenna anaafillee gaafii isiifillee gaafii isiniifis gaafii inni ta'a jedhee yaada. Kana jannaa gammachiifachuudhaaf deemaa yoo natti heerumte yoo harkaan wal gaanne kana caalaa isii gammachiisa waggaa kana guutuu eessa ture akka isiin jechuu dandeessu adaa jireenyi kanaa akka isiin jechuu dandeessu jireenyi haarawa jechaan adaa waan taphaatii miti akka isiin jechuu dandeessu godha jedhee yaada. Kan isin jedha kabajamtoota hordoftoota keenyaa viidiyoo ammoo isin dheeressee jira na fakkaate nam tokko gammachiisuun sunnaadhaallee beektan waajjima ammoo sunnaadhaallee nama gammachiisuun waan guddaadha ajri qabaas rabbi birattis beektan nama gammachiisu kanaafan yeroo ani yeroo baay'ee maal isin fakkaata kabajamtoota hordoftoota keenyaa yeroo namni hiriyyaa ofiitiif jaartii ofiitiif. Waan adda addaatiif kennaa kennu dhugaa rabbi isiniin jedha wallaahi ta dhugaa rabbi jechaadha baay'ee gammadaa beektanii baay'ee gammachuu guddatu na dhagaama nam tokko maaliif waan biraata waan xiqqoo aruutti yaa'anii gabbaasanii hiriyyaa ofii ijaartii ofii yoo waa nyaachisan gammachuu guddatu na dhagaama maaliif jireenya jechaan kanuma waan tokko waan ofii jaalattu jaartii tanteetiin jaalachuun ammoo beekumsa. Kana isiniin jira viidiyoo isin dheeressee jira amma jannaa bilbileefi jira naannoo isiin jirtutti konkolaataadhaan dhaqe kennaa kana ittuma kenneetumaan banee ilaali mukaanos itti mul'isin jiraan eessaa fuutellee jettee isii gaafachuu dandeessuuf jechaadha hundaafuu ammas irra deebee isiniif ibsaa kabajamtootaaf hordoftoota keenyaa viidiyoo amma waraabaaruuf kaasiin dura waraabeerullee hunda isaa erga aniifi. Jannaan waa wayii irra geenye booda kan isinii tartiiba tartiibaan isinii gadhiifamu malee kan amma waraabbamee isinii gadhiifamu akka hin taane akka beektan garanumaan isin beeksisuu barbaada.
video sini dia resejira hanga boda hero edo jannan jitu toda garut naga nuturan afira ke edo izin jitu gaya jira supermarket kan ega jirti asis ega ranje terti janna ena hanga masakan tagi na mas nurdo fan afira ke na asuma kenna supermarket kanati aske sarti kuno tin argan jitu janna kotu Bifa ma video si urabo kiya. Ah leen. Aka. Mega. Fiya. Aka. Fiya walde. Hi saruft. Sukan gaba yet man mustara wala gaba hadu fa se bicha. Walla. Amma demno wanya ne da char. Na mustara na ka di wa sukan na yet mbra gaba ko man ka duyo ndre ma sa yet. Ah ya Allah kabi wanka ba sanu ala babba ga da bakka dar gitem kabi mbane mbane ni te mbane ni demini anaraj ha ya Allah ke naki yetole lalunto ento garu undafu abdin nakke ne mani nakke ne malmal jecho ngabdu tole akesi ne safute mano lokair ya yan nabira kate yoka ana tu bitate jira ana mabira ama fudade dufe man mal je nje to chatole alas ama wan bitacho farba du bitat uti sani lende ma fure yalla nagat yalla shukrana wala garra insha Allah akuma gaten arge jira kaba jamto ta furoto kenya isi suka suka jira jitte nan edo kana tetru fe akasmas tebis kenne jira isin banatte te fe te alalto kana isin injira inshallah video kana mas irade be irwani janna want to korgeni sini gadi sa abdi gudda gaba kana fakata wor video kana gara ta aya da ke sankara comment tin no isa akana abjanna rabbi milkesu akanulle milkofnu like comment nu gora kasmas nulle ebisa sinin janna inshallah gujata ka ana fi janna velo fanne sargi danye chada wolfunu rabbin nul analle sinille agar sisu sinin jada wan nuddu tanif galatoma assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh undafu video kana erga anif janna wan to koragene kan sinin gadi famuta video ne ani if jannan irgawan to korage ne isini woraba muto ko sanjiru je chara video kana amma gadin ibamu bodaratti kan gadisini ibamu ta chada irga ani janna wa wayi ragene kan gadisini badihum ta kana fu yu harra wa ka bo video isini woraba mu kadra wa ne injire kasiti yadu qabdan isini injira assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh